Badaa gabaan jara nanarraa waa bitaan jirtu akkami? Akka ganamaatii kunoo madabuma kanarra taa'a. Kinoo waan takka narraa fuudhaan jirtu na didde gabayaan. Maal kuni way ka hadhaa taateeree kama dheengaddaa sanuu hin fixini ani bada jaran isin haaraa fidattanii. Qabilaasha aduun asin na korsiisuun na ajaa'ibsiisaa baranii wallaahi isoo waan biraa dalagatanii osoo wiixinee hodhatanii wiixinee ofii namni osoo taa'ee hodhatee mana ofiitti qabbana keessa ijoolleen ammaa wiixaa kajiisuu didde. Widdiidha wiixineen tuniyyuu gindoo torbaanitti hin kuttaa gabaa fidannaanii widdiidha isiinuu. Isiinuu hin jiraata namni kennallee itti wallaalee akkana aduu keessa oola kun. Nadha malee ittiin deebi'u rabbiin kanaatiin nan deebisin narraa gadi jallisaa. Narraa callisaa jiru maanii miti kun ka aduun akkana nama hoysiisaa ooltu kun. Gubata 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 fuuraan na fudhate fuuraan na fudhate. Ah. Mee lafeettii ayideemii fudhadhu an birri mashaan shaniin maddabe. Ayideemii sii kenna. Ayideem lafeetii. Mee kam laallatte laalladhu. Shunkurtii illee qaba kun ayideem sii maddaba. Adiif ta'e jette bada jarana. Kiyya kun kaadhaaf illee miti bar gabaalleen kanaaf ceemiti. Haarawaa miti. Kaarotii kana qofatu ka kaleessaati. Innuu ka kaleessa hafe kaadhaatii miti. Kunniin ammoo ka dheengaddaatii narraa sutuu dide. Narraa callisaa abbooyya. Mee akkamii isin ani birrii wayii bar birriin namaa naa hanqatte. Birrii namaattu naa hanqate saniifi malee maal osoo. Nurraa gadi callisaa abbo. Jiruu miti tuni jiruu jettanii nutti hin haasa'inaati. Ayideem bitadhu lafeetii. Mee ayideem anillee haadhuma gurbaa akka keetiiti. Ayideem narraallee biti. Mee maal barbaadda? Akkasi lafee kiyya. Sii qooduuree kan addaan sii qooduuree yoo mummuruu hin danda'in. Kottu gimmaashuma fudhadhu faayida. Kana tokko kanneentu babbareeda kunneen xiqqoo hin qaama'e. Ila kanneen kunneen bareeda kanneen fudhadhu fudhadhu hoo lafee kiyya. Egaa kun akkana birrii shaniin maddabee jalqaba birrii lamaaf shilingii isheen baate. Birrii lamaaf shilingii isheen akkasi. Akkasi ilma kiyya guddadhu deemi guddadhu. Gabaan si haa bittu bakka geettetti mi'aayite. Akkasi. Madda buuree laata kanneen illee badi xiqqoodhaa gurguraa jira fakkaadha. Ittillee beeku baraan bada jaran akka keessanitti miti gabaa kana baay'ee ittiin beeku. Ittuma haraan madabayyuu maal waan keessanitti xiqqeessee oofa kanaaf osoo waan naan deeffatin na jalaa onnaa jedha. Na jalaa amma gaafa galee ijoolleen tiyya haa nyaattu. Dinnicha illee galee ijoollee tiyyaa danfisa yoo narratti hafe ani aduma kana keessa iyyuu taa'aan oolu. Narraa qaccallisaa. Isinitti barattanii baramaa isinitti hin fakkaatu. Anatu haarawaa gabaata. Itti barattan isinitti barattan. Kasaaraa argatan naan jettaa rabbii jedhi. Kuni kasaaruu miti anatuma kanaan dandeemne lakki hadhaa malee rabbi isin dandeemti. Kanneen ammoo iyyuu hin gala. Intaloo takkallee haadha Mustafaa takka. Birrii wayii narraa qabdi kanuma kennaaf. Yoo fudhatte haa fudhattu. Haa fudhattu. Fudhachuu baattee akkam gootire maal hin du'a haa kun haa nyaattu ijoolleen isiillee. Ijoolleen isiillee haa nyaattu. Ani fuudhee galaa jira bakka deemaa kaa isinillee deemaa. Kunneen narraa deemuu dide muuzii tana ijoollee matiyyaa galaani. Ayyee ayyee. Yoo deebine waluu agarraa waan deebi'u natti hin fakkaatu akka gabaan tun na gooteef. Ka'ee galame. Ulfaata zambeeliin kunneen kanarraa ka'uu dide. Ijoollee maal meeshaa manna karaan fuutanii akkuma isin biraa ba'etti isinitti galaan. Yii laa. Dhuftu akkuma ani isin dhiisee isin biraa bahetti itti deebi'e. Maaluma dalagaa ooltan isinummaan bada ijoolleetii. Ee badde maal godha? Maal godha, maal godha? Silayyuu isin yaada hin qabdani, ani isinii jedhee aduu keessa dhaabataa oole. Aduun na koysiisaa oolte. Isiniif biyyeen na nyaatti. Isin quba hin qabdani waan ani itti oolu. Ee ila balbalaa koo kaayeen dagadhe, muuzii sana fidaa addaan fudhadhaa. Maal karameellaa maal natti haasoytan, shankoora maal natti haasoytan? Gabaan ta ofiitiifuu booyaa oolte, hati shankooraa duute, waa gabaan takkittiin rogatti oolte. Haati shankooraa hin duute jedhan hin bootti, gabaan muluun hin bootti, hin bootti, hin bootti. Eessaa isinii bita isiin ta ofiitiifuu duute? Hin duute jedhan, maal beeka waan isiin taate duute. Ila muuzima sana addaan fudhadhaa, nu gabaarraa taa'anii oolee galte, isuma fudhadhaa, addaan kutadhaa. Karameellaa haati hin duute. Shankoora haati hin duute. Hin dhume uummanni gabayaa. Akkasi. Naa fidaa rajaa wayyoo waa danfifte. Yoo duute ammaan achi illee nuun bittu kaa. Ammaan achi yoo ta biraa dhufte isinii bita kaa, maal godha reefa feetetti. Yoo ta biraa dhufte isinii bita biyyaa nyaadhu ani. Na eegdanii akka isin na eegdan illee hin beekaa, birrii wayiitu naan qatee ani nafaa callisaanii. Badaa isaan nan baasu nama naa guutee laata. Naa guutee. Amma xiqqoo yoo hanqatti. Kanaan hin balleessa. Mee lafeetii ayi deemi, si ergaa, diidatti si ergaa. Birrii tana hidha akkanatti qabadhu, harka kee keessatti. Akkanatti qabadhu. Warra faaxee fidi. Warra faaxee fidi itti kenni. Akkuma argitetti hin kenniniitiin, yoo mokkoo mana jiraatte mokkoo kenniyyu. Haatetiitii haatettu waan nutti galfate birriin keessaa hafte jedhiitiin itti kennee, waatillee mana hin jiraatin micetti guddoo sanitti kenni. Tama guddoo sanitti hodhu. Ee lafeetii. Akkasitti hordoftoota kiyya, gabaa deemee gabaan waan irraa bituu diddee achi taa'aa oolee, taa'aa oolee, taa'aa oolee, achitti aduun dayfina keessaa gadi roobaa oolee, osoo waa takka hin gurguratin akira ufumarraa kenne. Yoo isiniin jedhe ufumarraa kennee, gabayaan na diddee ofirraa kenne, birrii namaa wayiittuu narra jira. Mee taa'uurra jedhee waama xiqqoo wayii waa shaqaxaa shaqaxii akka shunkurtii, dinnicha, waa qullubbii adii, kaarota, waan adda addaa kana walitti isuma keessaa tirfii wayii argadhe jedhe, birrii xiqqoo harkaa qabu takka hin bitee, daawwanni hin beekne nama hin beektu badayyaran. Akkasitti taa'aa oolee, taa'aa oolee, gabayaan ta'an ima bitti, anuma laaltee na bira tarte, ima bitti ta'an ba anuma aadaa rabbii kiyya. Akkasitti lamuu hiika shunkurtii fi dinnicha bituu fi gurguruutti hin deebi'u jedhe galee isiniin jedha, ofirraa kenne. Ofirraa kenne, natsama ofirraa kenne, maal godharee maal godharee, aduu wajjin na gube, baadhee gabaa fidee baadhee da'umatti hin galaa jedhe ofirraa kenne. Birrii 5 5n gadi naqee, birrii 5 5, birrii 5 5 jedhee sanuu bira taa'aa oole, achitti dayfi si keessaa gadi rooba, aduun akka waan dhiiga nama keessaa xuuxxuu kanaan nama gubdi bada jara. Ee akkasii, ani amma maal godhaa? Ammaan achi hiika shunkurtiif dinnichaa dhaqaa miti, wiixaan hin jira, wiixaa jiise yoo hodhe torbaanitti gintoo tafedhe irraa kutaani tafedhe hodhaa sannaa wayyaa lakki. Ee ijoollee tiyyaallee yoo waa ceesseen jedhe akkasitti aduu keessatti dayfaa oole. Amma ammoo kana maraa dhiiseet ee wayita horii kiyyallee laalladhu, balbala afoollee taa'ee hodhe, yoo horii kiyya duukallee deemadhee horii kiyya asii achi qabaa hodhe, wixinee waan nama dhibdu jaran, wixineen nama hin dhibdu bara, hodhaan nama hin dhibu, bakka feete teettee hodhita, bakka feete deemtee ni hodhita. Kana gabaa bakki teessanii socho'uu hin dandeettu, achuma teettee achumatti bishaan dhuyduun argattu, wixinee mana kee teettee hodhatte gabaa yoo fidatte birri guddoo sii baafti. Amma ijoolleen ammaa wixinee hin hodhitu, hodhaa yoo jedhanii hin hodhinu jetti. Hin hodhinu, isin hodhaa kun duuda nama kuta jetti. Hodhuu miti, wiixama jiiftee biran teettu. Nu wayita ijoollee hodhinee, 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 warri keenya akka fedhetti itti fayyadamee ta irraa hafte akkasitti. Gaafa sargii nu godhan nu gurguranii. Ta ammaa warraa hodhuufuu ufuma matama ufiitiifuu hin hodhattu, hin dadhabne ijoollee ammaa. Akkasitti wiixaan kunuu waddadee, wixineen tunuu waddaddee, namni hodhee gabaa yoo fidatee danda'e widdi isiinuu hin qabsiiftu, ciraan qabatan. Waan akkasiiti. Ani amma wanni isiniin jedhu, ijoolleen zamana kana maaltu hodhaa isin dhooggee? Amma ijoolleen zamana kanaa yookaan barumsa jetti, yoo barumsa fixxe ta heerumte heerumte, ta hin heerumin ala jetti, ala jetti, ala jetti. Achitti biyya arabaa kanatti ciraan jara citee, achitti dulloomtee jedhanii, achitti maal jedhanii, achitti akkas taate jedhanii maqaan dhibbi itti ba'u. Mana haadha abbaa teettee hodhatte osoo heerumte waa bareede. Akka duritti osoo namaa deebite, aadaan teenna dursuu waa bareede, waa bareede. Maal godhan kaa, waan zamanni fide ima jaalatanii, ima jaalanni, afaan keenna xuruurannee cadhifne. Waan zamana kana harka 100 keessa ijoollee meeqatu biyya namaatti waa dalagatee galabate jaran taan, yookaan warruman nyaatee jalaa fixa. Ee, amma ta warra abbaa eebaluu san, ta warra abbaa eenyu maqaan isaa, namicha gabaabaa asii gadii gurraacha kan abbaa eenyu jettanii, abbaa Jaayilaani. Ee, abbaa Jaayilaan, ee, isa. Ee, ta warraa suni waggaa 6 Su'udii teette jedhan. Bada jaran, waan ajaa'ibaati bara. Waggaa 6 Su'udii teette, waggaa 8 Dubaay teette. Amma dhiyoo gaafa galtu adaa warri waasii kenne qofa jedhaanii birrii isii warri ima nyaataa, ima nyaataa, adaa isiin quba hin qabdu, birri jira jettee galtee. Amma dheengadda wil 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 jetti gara maratti, asii achi buuti, dhagatti buuti, mukatti buuti. Warri birrii jalaa fixee achi deebi'i hin jenneeni, yookaan ammoo iyyuu taa'ee waa hin dalagadhu hin jenne, yookaan warimaa gurguranii waa isii harkan kennee birrii waa takka hin jirtu jedhani. Akkasitti mucattiin sun hin bootti, akka biraa kana godhatti, hin maraatti. Silayyuu umrii qaraa kan fixxeeree, waggaan 6 Su'udii, waggaan 8 Dubaayii, meeqa meeqa idmee nama tokkoo fixxe. Gaafa silaa isiin birrii qabaa galee qabbaneeffadhaa jettu, namni waa kaaree wayiillee hin binnee fi mana ijaaruun haa teettu. Akkasitti mucattiin suni garaa na nyaattee. Ani ijoolleen tiyya yoo rabbi hiree baasee fasumatti haa heerumtu, silayyuu hireellee ba'aan jirtu ijoollee ta'e namaaniin beeku. Zamana jijjiirame, yoo hireen baate hireen baate, yoo hireen hin bahiniif illee manuma teettee haga barumsa ofii haga dandeette barataa yookaan wixinee ofii haa hodhattu malee, biyya namaatti gubattee, kushiinaa namaatti gubattee, dhiiga namaa fixatte, dhambi isii ergatee, humni isii suttee. Ijoolleen ammaa osoo takka hin dhalin goyde akka mukaatitti. Wallaahi ijji nama laaltu goyde, ijoollee goyde. Maatiitu na ajaa'ibsiisa, ka maatiin waa hin kenneef, waa kaaree hin gooneef, akka waan dur birrii isiitiin jiraatanii, birrii isii kanuma godhan mullucci godhaniituma nyaatanii, zayitii torbaaniin bitanii, shunkurtii akkana waa mara bitanii, wanni takka hin haftu, akka waan dur akkasii jiraatanii, jireenya akka faranjii jiraatan birrii ijoolleeti. Ijoolleen gaafa achii galte bakka itti haara galfattu hin qabdu. Akkasii akkasii. Abboo, rabbi keerii nu haa godhuutiin. Teetummaan takka quba si qabdi badabboo, sii dawwalti mee oduu isii kenni. Atummaallee taatu birrii isii nyaataa jirta moo waa godhaafii jirta, kaayaafii jirta birrii isii? Bada jarana, birrii ijoollee ala deemtee tana hin nyaatina. Manuma keessanitti homa riskii teessaniitiin jiraadhaati. Birrii ijoollee arabaa tana hin nyaatinaa mee yoo jara. Maal godha, waa dhageettanii miti moo? Isinillee yoo rakkattanillee ittuma ooltaniin dhugaadha haa taatu, garuu ima guduunfaafi gaafa galte waan haaratti galfattu osoo kooskii mo'illee banattee keessa teetti. Bada jara, nagalteellee biyyuma namaa taanii taanitti hin ergina. Ijoollee tana mee isin ijoollee biyya arabaa tana ima jabeessaa. Biyya arabaa yoo jirti jedhan namni waan gammachuu keessa jirtu se'a. Ee, gammachuu maal keessa jirti? Hamba ergata, hamba ergata. Maal shinti beetii namaa dhiqan jedhani? Maal biyya teenna namni shinti beetii namaa shedhee namaa dhiqa? Birrii jechaa fi miire waa argadha jechaa fi. Ee, abboon irraa gadi callisi. Shinti beetiin shinti beetii, maal shinti beetiin biyya si waa teenna tanaan wal fakkaatti jetti. Wayi, gabaan hadha homaan irraa bitaan jirtu. Aduu keessa bilaashuma taa'aa oola. Hadha waa takka gabaan hin jirtu. Hin jirtu, gabaan waa takka hin jirtu. Timaatimni kunillee akka guyyaa meeqaatti narraa hin dhumne. Kaarotiin kun akkasi. Shunkurtiin akkasi. Ka biraa fiduuf ani kanaan fixannee isin maal narra naman maal natti qaayixan narraa jallisaa. Ani kagaa duriituun fidne hagaadhaa isin haaraa fidattanii buuftaniitiin gurgurataa jirtani. Ani hadha faa madaba ittuma hare. Ittuma hare madaba narrumaayyuu haa ka'u jedheetuma. Maal yoo dide galee ijoollee tiyyaallee yoo affeele maal godhare. Birrii meeqa bichaa gurgure badeera nime. Maa waan naa isaatti waa deebise hin baran. Narraa jallisame. Kun birrii 5, kunillee birrii 5, kun birrii 5, muuziin tunillee birrii 5, birrii 5 5 ofirraa fixuuf yaadadha. Birrii 5 5. Shunkurtiin tuni 10, shunkurtiin tunillee birrii 5. Bareeda, kottaa laalaa fudhadhaa, maal maa biraa deemtan? Maal naa wayya bada? Bada maal naaf wayya? Wanni hin beekne nama hin beektu jedhanii. Ani gabaa kanallee asii achi oofee hin beeku. Isinuma laalee jammaree qaraayyuu. Itti dhiisaa narraa jal'isaa maal qara isaan jiraadheemti. Bilaashatti aduun na koysiisaa ooluu irra itti dhiisa. Kasaaruuf argatu illee ni jira jetta. Kun kasaaruuf argatu miti bara aduu keessa taa'aa ooluu kana na ajaa'ibsiise. Kasaaraan ka birrii rakkoo hin qabu osoo narraayyuu ka'e isa baadhee gisee mana gabarraan deema. Abboon irraa callisaa ka kasaaraatii miti an kana aarsaa jiru ka biriiti. Us jalaa gadi gadi taa'ee mana kee wiixinee yoo hodhe gaafa 15tti gundoo takka arraa kuta. Yoo gabaa fidadhe isiin waa namaa baafti. Wannummaan kana nama baachisee humni namatti hin haftu. Aduun akkana si gubdi, birritti hin oolle, humnatti hin oolle. Maaluma mana ofii qabbana keessa taa'anii. Mana ofii qabbana keessa taa'anii wiixinee ofii yoo hodhan. Gaafa ji'aatitti ati gindoo 3 yoo hodhite. Gindoon takkittiin hadha birrii meeqa? Qunnaa 2 yoo hodhite hadha birrii meeqa? Aduu kana keessa taa'aa oolte waan biraa hin dalagattu jalatti isuma qabattee taa'aa oolte kana kasaaraa aduun si fixaa ooluu irra mana teettee hodhachuu wayya narraa jedhe. Lakki lakki antunummaan narraa suttu yoo sutuullee baate rakkoon qabu galee ijoolleen tiyya haa nyaattu. Maal ta'aa miti. Amma birrii wayii keessaa birrii namaa wayii keessaa waa balleesse isima osoo naa guutte jedhee eegaa jira malee ani ijoollee tiyyaa garaa dhiibanii wali hare. Ijoolleen tiyyaa naa haa nyaattu. Birrii gabaa waa naa biti jedhanii natti galchatan qara. Gaafa san birrii namaa keessaa balleesse san itti guuta jedhee amma kana qabadhee taa'a malee waan irraa bitamaaf miti. Igori lafeetii igori bitadhu. Bitadhu igori ila kunoo birrii 5 5n bira taa'aa jira ayideem. Ayideem. Allah yaa Rabbi. Bakka kan fudhadhu lafeetii kana bareeda. Ishii itti sii dabala. Maal dabalattame? Inni kun eebba hoodhu. Hoodhu. Itti sii dabala, maal itti sii dabala? Laalladhu mee kan biraallee. Dinnicha naa fudhadhu kaa inni bareeda. Kan fudhadhu lafeetii. Akkasi kanumatti sii naqee kuna. Akkasi. Fudhadhu deemnarraa. Zirzirii qabaa yureen. Zirzirii sanuu qabu. Zirzirii hin qabu waan si deebisu mee maal fudhatta waa fudhadhu laali yoo waan barbaaddu jiraate. Kanuma fudhadhu kaa hodhu. Eega jettee hodhu. Hodhu kaa. Eeywa gabaabsi amma. Amma gabaabsi. Gabaabsi ofirraa galaa gara ijoollee xiyyaa. Rabbi keessa nama argaa gabaabsa jallaa isinillee gurguradha amma geessitanii maalan kiyya waa kaadhaallee ta'ee miti. Kiyya kanarra oolee bulee fi isin hadha fiddanii haaraa suuta gurguradhaa taa'aati. Ofirraa gara ijoollee galaanarraa callisame. Waan akkanaatittuu rabboo nan deebisee haydee lafeetii fudhadhu shunkurtii kanallee hoo eeywaa akkasin narraa guuradha. Ee akkas ee akkas ee akkas kaafee ijoollee tiyyaa ganama mee ka'aayyuu bakka maraayyuu ofirraa gurgure ka hafe ijoolleen tiyyaa haa nyaattu. Intalaayyoo amma bakka kanneen natu godhataan isinin fudhadhaa isin. Eeyyoo.